Dhaggeeffattoota televezyiinii mo'aa bakka jirtanitti nagaan araarri ayyaanni waaqayyoo hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Guyyaa har'aa dubbii waaqayyoo walii wajjiniin dhaggeeffannee soomaaf sagada keenyaa kan guyyaa 25ffaa irra jirra. Bor guyyaa 26ffaa irra geenya. Raajota 16 barachuu erga jalqabnee har'aa kunoo raajota 13ffaa irra geenya irra. Raajota 3 duwwaatu nu hafee raajii Haagee, raajii Zakkaariyaasiif raajii Milkiyaas. Guyyaa 3 fuuldura keenya jiru erga ilaallee booddee wiikeendii kana kaasee gaafa sanbata guddaatii kaasee ergamoota 12 gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tarriidhaan immoo ilaaluu jalqabna. Achi booddee soomaaf sagada keenya gara xumuraatti adeemna jechuudha. Egaa soomaaf sagadni wal'aansoo guddaadha, dadhabsiisaadha, baay'ee ayyaana waaqayyootiin malee hin danda'amu. Kanaaf hamma ammaatti warri duukaa jirtan hamma humna keessanii duukaa tirataa jirtan duukaa kadhataa jirtan waaqayyo gooftaan ayyaana isaatiin baga isin gargaaree baga nu gargaaree egaa isa hafe immoo waaqayyo akka inni nu xumursiisuuf hin kadhanna. Waaqayyo ayyaana isaatiin nu gargaara. Maqaan waaqa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Maqaan waaqa keenyaa inni nu gargaaree asiin nu ga'ee bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Egaa fuuldura keenyatti guyyoota ilaalaa jirru, eebba ilaalaa jirru, adeemsa ilaalaa jirru qabna waan baay'ee nutti agarsiiseera waaqayyo mul'ata. Kadhannaa keenya nu deebisee gargaarsas nu godheera. Har'aa macaafa Safeeniyaa raajichaa ilaalla. Safeeniyaan raajii baay'ee waaqayyo kaase keessaa raajii addadha. Hundumti isaanii waan itti wal fakkaatan qabu. Raajonni kun kan isaan itti duulan gidiraa sabni sun keessa ture bara sana, bara rakkinaa, bara jeequmsaa, bara boo'ichaa, bara jireenyi namaa burjaaja'e kana keessatti raajonni kun ergaa fudhataniitu ka'an. Ergaa jireenya namaa sirreessuu fi ergaa jireenya namaa eebbisuu waaqayyo karaa raajota kanaa dubbate. Bara kana waaqayyo jireenya keenya sirreessee, bisheessee, miidhessee, nu ceesisuudhaaf waaqayyo ka'e jechuudha. Egaa raajota kana keessaa kan nu ilaallu har'aa Safanaayaadha. Kun dubbii waaqayyoo isa bara Yoosiyaas ilmi Amoon mootii Yihuudaa ture gara Safeeniyaa dhufedha. Bara Yoosiyaas dhufe. Yoosiyaas kuni mootummaa haaromsaati. Biyya Israa'eliin magaalaa Yerusaalem keessatti yeroo moo'ee nama mul'ataan, dibataan, ergamaan ayyaanaaf gargaarsa waaqayyootiin dhufedha. Girgiddaa mana qulqullummaa keessaa bara sana dubbii waaqayyoo inni dhokfamee haguugamee ture argamee gadi ba'ee ummataaf dubbifamee ayyaanni waaqayyoof ifti waaqayyoo dhufee sabichi yeroo inni itti haaromsa jalqabe ture. Waaqa tolfamaarraa deebi'ee waaqni tolfamaan lafa sanarraa xaragamee sabichi baranni itti waaqayyoon waaqeffachuu jalqabe ture. Garuu utuu haala kana keessa jiranii Yoosiyaas du'a dingataatiin du'e. Akkaataa inni itti du'etu baay'ee nama dinqa. Akkaataatti waaqayyo isa kaase hafuura qulqulluudhaan hojii waaqayyootiif ergama kallattii qabuun erga waaqayyo isa kaase booddee Yoosiyaas karaarraa maqee waan itti waamamne keessa dhaqee gale. Bara sanaa mootonni gurguddaan addunyaa kanarra jiranii irree isaanii walitti agarsiisu turanii wal dorgomuu, wal finciluu, wal jifatuu, walitti duulu. Bara sanaa humnoonni gurguddaan naannoo sanaa fi addunyaa kanarratti mul'atan humna biyya Misir yookiin Gibs, Asoor akkasumas immoo Baabilooni. Baabilooni booddeedhaan immoo kan ka'e Faarsiif Meedooni. Jarreen kun walitti finciluu, wal gaarreeffatu achi gidduutti Yihuudaaniif Israa'el baay'ee xinnoodha humni isaanii. Abbaadhuma moo'etu jarreen kanarratti moo'a. Warra xixinnoo kanarratti abbaadhuma moo'e, warra gurguddaa kana keessa abbaadhuma moo'etu dhufee mootii barbaade irra kaa'ata. Yoosiyaas bara sanaa kan waraana keessa ture Asooriif Baabilooni waan tureefi
Mootummaan Gibs immoo mootummaa Asoor gargaaree waraana keessa galeera. Waraana gurguddaatu ta'e egaa. Waraanni jalqabaa waraana Kerkemesh. Inni ittaan waraana Megidooti. Inni ittaanu barbadaa'uu Yerusaalemi. Waraana Kerkemeshiif Megidoo kana keessa dhaqee gale Iyyoosiyaas. Macaafa qulqulluu keenyaa macaafa abboota seenaa macaafa seenaa isa lammaffaa boqonnaa 35 lakkoofsa 20 kaasee hin argina. Baay'ee kan isin dinqu akkaataa inni itti kaa'ee etuun dubbisee natti tola. Macaafa seenaa kana irratti macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 35 lakkoofsa 20 kaasee waraana kana keessa gaafa inni dhaqee galuu Niikoo jedhama. Yoosiyaas mana qulqullummaa akka ta'utti erga qopheessee booddee Neekoon mootii Gibxii lolaaf gama mandara Kerkemesh ishee qarqara laga Efraaxis jirtutti ol hin ba'e. Yommus Yoosiyaas achitti isatti duule. Duula kana kan inni dhaqaa jiru Neekoon mootummaan Gibx mootummaa Baabiloon waraanuudhaaf. Kanaaf Neekoon Yoosiyaasin achitti argee dinqifateetu mooticha namoota isaa itti ergeetu yaa mootii Yihuudaa Yoosiyaas anii fi ati maalirratti wal geenya jedhe. Ani warra na loluufan dhufe malee si loluuf hin dhufne Waaqayyo inni anaa wajjiniin jiru akka inni aariidhuuf waan na abboomee fi akka inni sin balleessinetti isaan hin mormiin ittiin jedhe. Maal walirraa qabna? Waraana sin gashine keessa galte. Dubbii sin galchine keessa galte. Ilaalaa firoota ko dubbiin Waaqayyoo namni tokko waamicha Waaqayyo isa waameef Waaqayyo waamicha inni isa waame fudhatee gara Waaqayyo isa ergetti yeroo adeemu karattii ishee qalloo Waaqayyo isaa sarare irraa akka hin baanee fi of eeggachaa irra adeemuun dirqama. Waaqayyo karaa keenya nuu sarareera. Karaa sararamaa qabna. Karaa sararamaa kanarra adeemna. Karaaf karoora Waaqayyo nuuf qaburra adeemna. Kadhannaan kanaaf nu gargaara. Soomaaf kadhannaan kanaaf nu gargaara. Si'a tokko tokko yeroo haalli nu mijatu wanta adda addaa nuti tottolu daangaa darbina. An daangaa darbina hin beeka. Kallattii iddoo nan ilaalle, iddoo nan fakkaanne, iddoo naan mijanne, iddoo dhaabbachuun narran turre, iddoo dhaquun narran turre dhaabbadhee argame. Yakkee Waaqayyotti boo'ee yeroon qalbii diddiirradhe si'a baay'eedha. Hin goona jireenya keenya keessatti, hin dogoggorra jireenya keenya keessatti. Foonni nu dogoggorsiisa. Biyyi lafaa nu dogoggorsiisa. Cubbuuni foonni kun nu dogoggorsiisa. Iyyoosiyaas akka kanatti ta'e. Neekoon maalittiin jedhee yaa Iyyoosiyaas waraanni kun sin ilaallatu. Dubbiin kun sin ilaallatu. Iddoon kun sin ilaallatu. Kan kee waamichi mana qulqullummaa Waaqayyoo haaressuudha. Saba Waaqayyoo haaressuudha. Dhaq iddoo keetti deebi'ennaan didegaa. Erga diddeedheetu waraana isaa itti gadhiisee xiyyaan waraanamee Iyyoosiyaas akkasitti du'e. Gaafa Iyyoosiyaas du'u waan ta'een isinitti himeen fixa. Iyyoosiyaas gaafa du'u garuu wallaalchifatee isa loluu dhaqe malee isarraan deebine. Wanta Neekoon akka abboommii Waaqayyootti isatti hime dhaga'uu didee dachaa Megidootti isa loluu dhaqe. Yommus warri iddaadhaan xiyyaa darbatan tokko xiyyaa Iyyoosiyaasin hin waraanan. Kana irratti inni immoo hojjetaa isaa warra gurguddootaan ani baay'ee madaa'eeraatii na fuudhaatii adeemaa jedhe. Hojjetoonni isaa konkolaataa isaarraa gadi buusanii konkolaataa isa lammaffaarra kaa'anii gara Yerusaalemitti isa fidan. Inni achitti hin du'e waan awwaalaa abboota isaa keessatti hin awwaalame. Namoonni Yihuudaa, namoonni Yerusaalem hundinuu Yoosiyaasiif hin boo'anii. Yommus Ermiyaas raajichi Yoosiyaasiif faarfannaa gaddaa hin baaseef jedha. Argitanii? Yeroo iddoo Waaqayyo itti nu waamne dhaqnu. Yeroo iddoo Waaqayyo itti nu ergine dhaqnu. Jalqaba Waaqayyo diniinaaf akeekkachiisa nu erga. Iddoon kun sin ilaallatuuti ba'i keessaa nu jedha. Iyyoosiyaas utuu akkuma Neekoon dhaamsa kanaa Waaqarraa fuudhee itti ergeen dhaga'ee achi keessaa ba'eera ta'e silaa mootii dinqisiisaa hojii jalqabe sana nama xumuru ture. Hin dide.
bifa geeddaratee, amala geeddaratee, uffata geeddaratee lola isaatti fufnaan erga dhuftee gaa hoo kanatti jedhe. Gaafa sanaa hin waraaname. Maalirraa jalqabee waraanamurraa jalqabe. Na waraaname jedhe. Xiqqoo ishee tureetu ani baay'ee madaa'eera jedhe. Xiqqoo ishee turee konkolaataa isa tokkorraa konkolaataa isa lammaffaatti gad dabarsan jedha. Xiqqoo ishee turee Yerusaalemiin ga'ee du'eedha. Argitanii? Waraanamuu, baay'ee madaa'uu, sadarkaa irra turan irraa gadi bu'uu, dhumarratti du'uu. Waaqayyo kana namaa oolchu. Waaqayyo kana namaa oolchu. Iddoo Waaqayyo irra nu kaa'e, iddoo Waaqayyo irra nu dhaabe, irra dhaabbachuu dadhabne si'a baay'ee salphinatti galla. Kanaaf of eeggannaanii fi kallattii ofii eeggatanii adeemuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e nu agarsiisa gaa. Safooniyaas egaa bara raajicha kanaa nama tajaajiledha. Bara mooticha kanaa nama tajaajiledha. Egaa Safooniyaas ergaa gurguddaa qaba. Ergaa inni gurguddaa qabu Safooniyaas boqonnaan tokko akeekkachiisa Waaqayyooti. Mee akeekkachiisa kana keessatti gorsa Waaqayyo kennu gurguddaa darbineetu ilaalla. Tokkoffaa Safooniyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 6 irratti of qulqulleessaatii hoolaa Faasikaa qalaa akka abboommii isa Waaqayyo karaa Musee abboometti dhiifama. Raajicha Safooniyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 6. Warra ana Waaqayyo duukaa bu'uu dhiisanii garagalan, warra ana hin barbaanne, ana hin kadhannes raawwadhee nan balleessadha. Waaqayyo maal gorsaanii karaa Safooniyaas ergaa inni dabarsu? Tokkoffaa Waaqayyoon duukaa bu'aa, Waaqayyoon barbaaddadhaa, Waaqayyoon kadhadhaa. Yoo kana gootan badiisaa ooltuudha. Simple instruction. Waaqayyoon barbaaddadhaa, Waaqayyoon barbaaddadhaa, Waaqayyoon duukaa bu'aa, Waaqayyoon kadhadhaa. Kallattii jireenya keenyaa yoo Waaqayyoon godhanne, yeroo hundumaa of fuulduratti Waaqayyoon ilaalle, yoo Waaqayyoon duukaa buune, namoota Waaqayyoon kadhatan, namoota Waaqayyo wajjin tokkummaa qabaatan yoo taane, fellowship yoo Waaqayyo wajjiniin qabaanne, maqaa Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u, jireenyi keenya badiisa oola. Lammaffaa achuma boqonnaa tokko lakkoofsa 7 irratti guyyaan Waaqayyo dhiyaateeraatii Waaqayyo gooftaa duratti calluma jedha. Waaqayyo wanta aarsaa ta'u qopheesseera, warra waamees qulqulleesseera jedha. Guyyaan Waaqayyo dhiyaateeraatii Waaqayyoon duratti gooftaa duratti calluma jedha. Si'a baay'ee abbooma Waaqayyo waa'ee cal jechuu kana. Yeroo fuuldura Waaqayyootti illee kadhannaadhaaf dhiyaattaniidha. Waan yaaddan sana Waaqayyo beeka waan ta'eef dubbiin keessan fuuldura Waaqayyootti baay'ee lakkaa'amaadhaaf yertuu haa ta'uudha. Baay'een dubbatinaadha. Baay'ee dubbachuun dadhabbii, waldhaalummaa, dogoggora, xuraa'ummaa, badiisa baay'ee keessa nama gasha. Baay'ee dhaggeeffachuu. Guyyaa 40 kana baay'ee dubbachaa hin jiraan. Baay'ee dubbachuun hammam akka inni nama dadhabsiisu, baay'ee qophaa'uun, baay'ee kadhachuun, baay'ee lallabuun hammam akka inni nama dadhabsiisu beektu. Waan Waaqayyo na abboomeef ergaa saba kootti dhangalaasi, ergaa ergamootaaf, ergaa raajotaa waan naan jedheef itti gaafatamaaf abboommii gooftaa Yesuus Kiristoos waan ta'eef amma guyyaa 40 kun 7 booddee yeroo isaan xumuraman yeroo gabii fi yeroo cal jechuu fudhachuun barbaada fuuldura Waaqayyootti. Guyyaa 40 fuuldura Waaqayyootti yoo xinnaate guyyaatti si'a 2 lallabuun salphaa miti. Sanuu ergaa gurguddaa, ergaa babal'aa, macaafota raajotaatii fi kanii abbootaa akkasumas immoo kan ergamootaa. Egaa maal jedha iddoo kanatti? Safooniyaas saba isaatiin cal jedhaa fuuldura Waaqayyootti jedha. Nuyi baay'ee wallaaloo waan taaneef dubbiin keenya hundumtuu wallaalummaa keessaa burqa. Wanti wallaalummaa keessaa burqu baay'een immoo dogoggora. Amma addunyaa kanarratti namni hundumtuu meeshaa kana waan qabuu fi dubbataa ta'eera, ergamaa ta'eera, raajii ta'eera, lallabaa ta'eera, barsiisaa ta'eera, xiinxalaa ta'eera.
Bars aktivistii ta'eera, hoogganaa ta'eera, nama siyaasaa ta'eera, beekaa ta'eera, gurguddaa ta'eera. Meeshaadhuma kana waan qabuuf beektonnii fi warri kuufamaa fi guuboo beekumsaa ta'an immoo cal jedhaniiru. Waltajjiin addunyaa kanaa yoo fudhattanii ilaaltan maaliin qabamee jira? Dubbii dogoggoraadhaan qabamee jira. Ergamoota dogoggoraadhaan, dhaamsa dogoggoraadhaan qabamee jira. Kanaaf Waaqayyo maal jedhe? Cal jedhaa jedhe. Dhaggeeffadhaa jedhe. Hinga baay'ee dubbattaniittu jedhe. Maal keessaa dubbattu? Sammuuttii kana keessaa dubbattu. Garattii kana keessaa dubbattu. Beekumsattii xiqqoo kana keessaa dubbattu. Namni yeroo dubbachuudhaaf afaan isaa banu hammam wal'aalaa akka ta'e, hammam cubbamaa akka ta'e, hammam xuraa'aa akka ta'e, hammam hinaafaa akka ta'e, hammam dogoggoraa akka ta'e kan inni mul'atu gaafa inni dubbatudha. Si'a tokko dubbachuu caalaa si'a baay'ee kadhachuu, si'a baay'ee yaaduu, si'a baay'ee xiinxaluu, si'a baay'ee gaafachuu, si'a baay'ee qalbeeffachuu barbaachisaadha. Kanaaf dubbii Waaqayyoo kana keessatti maal jedhaa? Mee cal jedhaa ittiin jedha. Guyyaan Waaqayyoo dhiyaateeraati. Waaqayyoo gooftaa duratti calluma jedhaa. Waaqayyoo wanta aarsaa ta'u qopheesseeraa, warra waames qulqulleesseeraa. Kanaaf gorsa keessan, participation keessan, yaada keessan hin barbaadu Waaqayyo. Gorsa keenya fudhatee Waaqaaf lafa kana hin uumne. Gorsa keenya fudhatee samii fi aduu urjii hin uumne. Gorsa keenya suggestionii keenya hin barbaadu. Jireenya koo qajeelchuudhaaf Waaqayyo yaada koo hin barbaadu. Mee maal yaadda waa'ee jireenya keetii naan hin jedhu Waaqayyo. Mee maal yaadda waa'ee karoora keetii? Mee maal yaadda waa'ee egeree keetii naan hin jedhu Waaqayyo. Yaadee fixeera. Utuun hin dhalatin, utuun gadameessa haadha koo keessatti hin uumamin na beeka Waaqayyo. Xumureera waa'ee kee. Falmachuusaa dubbachuusaa nagana. Waaqayyo waa'ee kee hin falma. Waaqayyo waa'ee kee dhugaan baasa. Waaqayyo waa'ee kee hin dubbata. Yesus Kiristoos Qayyaafaa duratti, Aanaa duratti, Herodos duratti, Philaaxoos duratti si'a 5 dhiyaate mana murtiitti. Halkan qabame hamma guyyaa sa'aatii guyyaa waareetti beellamaan miti, guyyaa tokko keessatti sa'aatii 8 yookiin 10 taatu kana keessatti mana murtiitti si'a 5 dhiyaate. Qayyaafaa biratti, Aanaa biratti, Philaaxoos biratti, Herodos biratti, Philaaxoos biratti mana murtii kana hundumaa keessatti cal jedheedha. Wanti dhufuuf jedhu waan oolu miti. Waan Waaqayyo murteesse waan booddeetti deebi'u miti. Ani waceef, wacabbareef, loleef, iyyeef, warraaqeef wanti dhufu hin jiru. Fuuldura Waaqayyootti garuu yoon tasgabbaa'e, Waaqayyo waraana koo waraana, lola koo lola, falma koo falma Waaqayyo. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kan biraa gorsa Safooniyaas gorsu boqonnaa 1:12 irratti guyyaa sanatti ani Yerusaalem fonqolchee ibsaadhaan nan ilaala jedha. Yerusaalemiin fonqolcheen ibsaadhaan nan qoree ilaala jedha. Waaqayyo magaalaa keenyaaf jireenya keenya, keessa keenyaaf mana keenya, adeemsa keenya maalan godha jedha? Ibsaa itti ibseen fonqolchee ilaalaa jedha. Nan qora jedha. Wanti isa duraa dhokatu hin jiru. Soomaaf sagadni keenya kun soomaaf sagada qalbii diddiirrannaa nuuf haa ta'u. Soomaaf sagada fuuldura Waaqayyootti Waaqayyoon barbaaduu nuuf haa ta'u. Akkas jedhe gaa Waaqayyo baay'ee nama rara jechi kun. Magaalaa Yerusaalem fonqolcheen ilaala jedha ibsaadhaan. Guyyaa sanatti ani Yerusaalemiin fonqolchee goleesheef golgoleessee dhokataa iddoo isheen fonqolchee ilaala. Daawit akkas jedhe na qori jedhe, na ilaali jedhe. Xuraa'ummaa na keessatti argite hundumaa na keessaa buqqisi jedhe. Bara kanaa akkas jechuutu nurra jira. Yaa Waaqayyo qorii na ilaali. Keessa koo ribuu koo lafee koo keessa darbi sagaleen keetiin qorii ilaali.
waan xuraa'aa, waan jal'aa, waan sitti hin tolle hundumaa akka aramaa na keessaa buqqiseedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kan biraa dubbii Waaqayyoo keessatti kan nuyi ilaallu kan biraa asirratti boqonnaa 1:16 guyyaan sun guyyaa fiinoo fi iyya lolaa mandaroota kellaa dhagaa qabanii fi masaraa isa ol ka'aa irratti dhaga'amudha jedha. Lolli jira. Baay'ee iddoo kanatti kan na dinqu guutummaadhuma macaafa Sofooniyaas boqonnaa 1 irratti waraanni dhufaa jira, lolli dhufaa jira, badiisni dhufaa jira, caccabuun, fonqoluun, diigamuun dhufaa jira jedha. Eewurraa dhufaa jira maqaan dha'u. Raajonni warri kaan maqaa dha'u Baabiloon jedhu. Raajonni warri kaan immoo Baabiloon duwwaa miti. Asoor irraa dhufaa jedhu. Iddoo adda addaa irraa dhufaa jedhu. Garuu dubbiin Waaqayyoo immoo maal jedha? Lakkii. Anumarraa dhufa jedha. Kanaaf dhimma keessan lola keenya, waraana keenya, morkii keenya fooniif dhiigaa wajjiniin hin godhinaa jedha Phaawulos. Lolli keenya hafuurota, ajajoota macca qilleensa kanarraa teessoo isaanii gararraa kana godhatanii addunyaa kana akka nama daamaa taphatu olii gadi kan godhan. As geessu, achi geessu, hin yaabsisu, hin buusu, hin jifatu, hin aarsu, hin gubuu, hin buqqisu, hin qaluu, hin ajjeesu, hin hatu, hin dhoowwatu, hin ari'atu, hin sobuu, hin ololu. Waan baay'ee lafa kana irratti kan nuyi arginu kuni nuyi as teenya takka kana laallaa, takka kana dhaggeeffannaa, asimmoo maaltu ta'e jenna, asimmoo maaltu dhufeenna, asimmoo eessa dhaqeenna, abalu maal jedheenna, xuraa'ummaa kana maali yaa Waaqayyo maali kun jennaa, hin aarraal kan hirriba dhabna. Eessaa hojjetamaa jira? Qilleensarraa. Eeyotu hojjetaa jira? Hafuuricha. Isatu lafa kanarraa daama akka nama daamaa taphatutti addunyaa kana hooggana. Sofooniyaas dhoksaansaa kana. Waraana keessaniif lola keessan fooniif dhiigaa wajjin hin godhinaa. Akkas jedhe Phaawulos. Diinni keenya eeyu akka ta'e addaan baafnee beekna jedhe. Yeroo waraannuuf rukunnus immoo hin dhabnu jedhe. Aggaamneef darbanneen dhabnu jedhe. Diina keenya hin waraanna, hin rukunna, hin kufifanna jedhe. Isinittan himaa maccii fi burqaan diina keenya Luusiifari saaxinaa jedhe. Yeroo achi dhaamee kufu lafa kanarraa wanti hundumti isaa hin diigama hojiinsaa. Kanaaf gooftaa Yesuus maal jedhe? Lafarratti kan hiitan waaqarratti hidhamaa ta'a jedhe. Waaqarratti kan isin hiitan immoo lafarratti hidhamaa ta'e. Dubbiin keenya waaqaaf lafarratti waan wal qabatedha jechuusaati. Sofooniyaas waraanni dhufaa jira, diinni dhufaa jira, dheekkamsi dhufaa jira, waraanni dhufaa jira, fiingeen afuufamaa jira, biyyi jeeqamaa jira, rolli dhufaa jira. Eeyu biraa dhufe Sofooniyaas? Kana nan gaafatinaa. Waaqayyo biraa dhufe. Waaqayyo biraa dhufe. Waaqayyotu hojiitti jira. Kanaaf dhimma keessan ija afuuraatiin, beekumsa afuuraatiin, ogummaa afuuraatiin, hubannaa afuuraatiin ilaalaa jedha. Mee manuma keessan keessa ilaalaa takka takka goolii kan mucaa kanaa yeroo laaltan, kan mucaa kanaa, kan dhimma kanaa yeroo laaltan, kan dhimma kanaa asiin yoo baatan isa kana horfaa, isa kana akka nama indaanqoon mataan irraa citee asiifas nu gochaa oola. Mee as siqxanii cal jettanii maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin teeritorii koo gadhiisi. Naannoo koo, sfiirii koo, influensii koo, naannoo koo, sammuu koo, hafuura koo kan jeeqaa burjaajessaa jirtu qilleensa kanarra kan teesse galagali, darbatami, buqqa'i maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo ittiin jettu yeroo achirraa dhaamu isa Yesuus Kiristoos jedhe. Yeroo seexanni waaqarraa lafatti akka bakakkaa darbatamuun arge jiru. Diinni kee akka bakakkaa achi gaafa si olitti gad darbatamu ati immoo asii aara galfatta. Sofooniyaas jechuun ergaan isaanii guddaan isa kana. Kan biraa Sofooniyaas ergaan isaanii kan biraan guyyaa dheekkamsa Waaqayyoo sanatti gaa'edha. Meetiin isaanii yookiis warqeen isaanii oolchuu hin danda'u.
warra lafarra jiraatan hundumaatti dingata lafarraa balleeffamuun waan fiduuf biyya lafaa guddummaatti ibidda dheekkamsa isaatiin hin dhumayedha. Gaafa sanaa warqeenii fi meetiinii fi qabeenyi isin oolchuu hin danda'uudha. Baay'ee kan isin dhiqu. Edda galgala Republican Conventionitu jira. Dorgommii siyaasa Ameerikaa filannoo onkoloolessa booddee jee dhufu November keessa filannoo pirezidantii Ameerikaatu jira. Donald Trump fi Joe Biden tu wal dorgomaa jira. Dorgommii isaanii kana keessa kan maatii ilma Joe Biden ilma Donald Trump tu dubbata. Abbaan koo jedhe Ameerikaa tiksuudhaaf Ameerikaa eeguudhaaf bajeta yookiin immoo horii waraana ittisa biyya Ameerikaatiif dhangala'uudha. Gara doolaara biliyoona 750 olitti ol kaaseedha. Almost 1 trillion. Hamma kana ol kaaseedha. Warqeen meetiin qabeenyi achirratti dhangala'u salphaa miti. Meeshaa waraanaa teknoolojii addaa. Hojii basaasaaf hojii tikaa. Dirree xiyyaaraa, dirree galaanaa, dirree lafoo. Guutummaa addunyaa keessa Jaappaanii kaasee hamma Hawaayitti, Awurooppaa kaasee hamma Afrikaatti waraanni kun diriiree addunyaa kana to'ata. Gaafa achii dhufuu warqeen suniif meetiin sun hundinuu isin oolchuu hin danda'uudha Safooniyaas. Gaafa koronaan dhufe garuu waraanni kun hundinuu koronaa ittisuu hin dandeenye. Koronaa ishee xiqqoo ijaan waan hin mul'anne ittisuu hin dandeenye. Ameerikaan guyyaa tokkotti nama 10,000 awwaalutti kaate. New York hin cufame hospitaalonni guutanii irra dhangala'an. Namni lafa ciisu dhibee doonii gurguddaan waraanni Ameerikaa dhufee qarqaratti maxxanee namoonni achirratti ciisutti ka'an. Waraanni Ameerikaa ariitiidhaan hospitaala 10 ol ijaare. Ilmoon namaa lafa kanarra hin fiige waan qabu waan gadhiisu wallaale. Waan qabu waan gadhiisu wallaale. Waan jedhu waan himu wallaale waan falu wallaale gaafa Waaqayyo achi ka'ee warqeen keessaniif meetiin keessan isin oolchuu hin danda'uu inni jedhu Sefooniyaas isa kana. Dhimma keessan Waaqayyo wajjiniin godhadhaa. Egaa kun hundumtuu boqonnaa tokko irratti gorsa inni kennudha. Dheekkamsi hin oolu. Dhufaatiin Waaqayyo hin oolu. Erga kana jedhee booddee egaa isin yaa sabaa hiyyeellaanee nanaa walitti qabamaa walitti sassaabamaa jedheetu ani waan ani isinitti himuun qabaa achitti walitti sassaabamaa jedheetu boqonnaa 2:7 irratti abdii fidaga. Sagalee abdii kanaan dubbadhee fixa. Biyyichi hambaa sanyii Yihudaa fi hin kennamaadha. Hambaa sanyii Yihudaa warra dhayicharraa oolan, warra badiisarraa oolan, warra baraaraman, warra fayyifaman, warra oolchaman anaafsi jechuudha. Hambaa saba Yihudaa anaafsi warra baraarame, warra oolfame, warra eegame, warra kunuunfame, warra fayyifame, warra Waaqayyo oolfate karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Haaleluyyaa. Nurratti ajandaa Waaqayyo qabu dubbata Safooniyaas. Ajandaa gurguddaa 10. Warri barreeffatan barreeffadhaa, warri kaan immoo xiinxalaatii qalbiidhaan dhaggeeffadhaa, ameen jechaa fudhadhaa. Waaqayyo waan 10 sitti hima amma. Tokkoffaa akkas jedha Waaqayyo. Achuma lakkoofsa boqonnaa 2:7 irratti. Isaan horii isaanii achii hin dheechifatu. Halkan immoo mana warra Asqaaloon keessaa hin boqotuedha. Isaaniin anatu hooggana akka hoolotaa akka horii anatu dheechisa lafa dheedanitti lafa bishaan dhuganitti anatu isaan bobbaasaedha. Ni jalqabaa Waaqayyo kana booddee anatu tiksee keetiidha Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo tiksee kooti. Ni jalqabaa haala rakkisaa haala burjaaja'aa Iyosiyaas du'ee Niqoonfaa Nabukadanaatsorfaa
Mootonni Asoorfaa iddoo isaanitti wal fixanii biyyi gaggalagalee daaraa ta'e inni kaan booji'ame harkaaf miilli hidhame gabrummaadhaaf rakkinatti dukkanatti gale kana keessatti jedha. Hambaa koo warra ta'an nan oolfadha isaaniin jedha. Anatu bobbaasa anatu geggeessa jedha. Waaqayyotu nu geggeessa. Geggeessaan keenya Waaqayyodha. God is my leader. Geggeessaan keenya Waaqayyodha. Inni lammaffaan immoo akkas jedha achuma irratti lakkoofsa 7 irratti Waaqayyo gooftaan isaanii fi hin yaada warra isaan dura booji'amaniis hin deebisaafii jedha. Boojuu immoo nan deebisa jedha Waaqayyo. Waan boojuu si jalaa ta'e, mul'ata si jalaa booji'ame, nagaa si jalaa booji'ame, abjuu si jalaa booji'ame, gammachuu si jalaa booji'ame, abjuu jaalala si jalaa booji'ame san immoo tokko tokkoonan si deebisa jedha. Halleluuyaa. Attam nama gammachiisa Waaqayyo kun. Boojuu keen si deebisa jedha. Boojuu si jalaa booji'ame sana jireenya keettan deebisee guutadha. Jarri kun boojuudhaan booji'amanii rakkataniiru. Lafti isaanii, qabeenyi isaanii, nagaan isaanii, surraan isaanii, ulfinni isaanii, dibanni isaanii, abjuun isaanii jalaa booji'ameera. Ilaana dhaga'i abjuu keen si deebisa, mul'ata kee, nagaa kee, surraa kee, simboo kee, maqaa kee, gammachuu kee, nagaa kee, karoora kee nan deebisa. Raajiidha kanas fudhadhu. Sadaffaa. Waaqayyo ani ga'oo warra Mo'aab, arrabsoo warra Aamoon, isa isaan saba koo arrabsan biyya isaanii qabachuuf isaan doorsisan dhaga'eera. Ammas ani jiraataadha. Dhugumaa warri Mo'aab akka warra Sodoom, warri Amoonis akka warra Gomoraa, iddoo huuxii qoraattii fi iddoo boolla soogiddaa, iddoo bara baraan diigames hin ta'u. Sabni koo warri hafan immoo isaanin saamu'edha. Akka jedha Waaqayyo. Diinota kee akka Sodoomiif Gomoraattan dhaa'edha Waaqayyo. Kriina labaasaa tooraa maasha. Kanaaf cal jedhi siin jedha. Sofooniyaas boqonnaa tokko irratti cal jedhi. Kan si lolaa jiru ana. Kan si fonqolchee si qoraa jiru ana. Kan si gingilchaa jiru ana. Kan si raasaa jiru ana. Kan si calalaa jiru ana. Kan si qulqulleessaa jiru ana. Kanaaf ati ana fuulduratti cal jedhi. Yeroo ati cal jettu ani waan an hojjedhuun qabaadha. Maayin diinota kee warra sitti ga'ise, warra sitti roorrise, warra si saame, warra si dhiibe sana akka Sodoomiif akka Gomoraa iddoo du'aaf iddoo soogidda adhaan isaan godha. Diinota kee ergan akka gaariitti dha'ee booddeedha. Ajandaa Waaqayyo siif qabu arfaffaa saamichatti galtadha. Dirree isaanii saamta'edha. Dirree nagada isaanii, dirree hojii isaanii, dirree bobbaa isaanii, dirree taphaa isaanii saamta'edha. Kan kee taa'edha. Boojuu kee. Haaleluyyaa. Lakkoofsa 9 irratti. Sabni koo warri baraaraman isaan hin dhaalu'edha. Hin saamuu hin dhaalu'edha. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin barri dhufu bara dhaaluuti. Bara dhaaluuti. Hin dhaalu, hin bal'atu, hin dhisu, hin sokku. Kan isaan dhaabuu danda'u hin jiru. Diina isaanii akka Sodoomiif akka Gomoraa waan Waaqayyo godheef kan isaan dhaabuu danda'u hin jiru. Ajandaa Waaqayyo nurratti qabu inni 5ffaanii Waaqayyo yeroo Waaqayyolii biyya lafaa hundumaa balleessutti surraa isaatiin isaan hin sodaachisaayedha. Surraa isaatiin isaan hin sodaachisa. Sabni daarii galaanaa hundinuu adduma addaan iddoo jiranitti isaaf hin sagadu. Surraa Waaqayyo sirra jiraateetu lafa dhaqxu hundumaatti namoonni hin sodaatu. Nama Waaqayyooti kun, saba Waaqayyooti kun jedhanii sodaatu. Gaafa Waaqayyo nurra jiraatu hin sodaachisa. Amala Waaqayyooti kun. Diina keenya sodaachisa, seexana sodaachisa, foon sodaachisa, biyya lafaa sodaachisa. Dhufaniiru jedhanii balbala banuuf. Dhufaniiru ijoolleen gooftaa. Dhufaniiru ijoolleen dibaman. Dhufaniiru namoonni Waaqayyo nooraa.
olma seenaa taa'e karaa banu balbala banu barcuma banu maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haalleluuyaa. Sodaachisaa inni ta'e waaqayyoo isaanirraa mul'ataa. Maali Sofooniyaas kunoonumatti dhangalaase. Eebba waaqayyoo inni ja'affaanii Sofooniyaas irraa dhufee maal jedhaa baay'ee kan na gammachiisu achuma lakkoofsa 9 irratti deebisee warri boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irratti. Egaa sabni hundinuu maqaa koo waan waammataniif harka wal qabataniis anaaf bakka hojjetamee fi dubbii amanamaa naaf nan kennaafidha. Saba hundumaa walitti waama amma waa'ee kakuu haaraa dubbata waa'ee kokuuf waa'ee kee. Sabni hundinuu qomoon hundinuu sabaaf sablammoota jedhu biyya keenya keessa akkuma sabaaf sablammoonni hundinuu walitti hanqabaa'edha waaqayyo. Hunduma isaanii gara dubbii koottan fida'edha. Barri dhufu bara wangeela facaasuuti, bara wangeela bal'isuuti, bara wangeela lallabuuti, bara wangeela tamsaasuuti, bara dubbii waaqayyoo barsiisuuti, bara dubbii waaqayyoo dubbachuuti. Barri dhufu bara baraaramuu, bara fayyuu, bara gammachuu, bara nagaa, bara eebbaati. Maqaan waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Isaan ormoonni waaqayyoon hin tajaajilu. Achi darbee ajandaa waaqayyo isaan irratti qabu inni torbaffaanii sabni deegaadhaa fi gaddeebi'aa isa ana waaqayyoon amanatu immoo isin gidduutti nan hambisaa'edha. Warra akkamii? Warra afurri isaanii gaddeebi'e, warra waaqayyoon sodaatan, warra of tuulummaa miti isaaniin nan balleessadha. Afura waaqayyoon duratti gadi jechuu. Jabinni mee ol jedhanii qoma dhiibanii asan jira jedhanii fakkaru miti. Waaqayyo isa jiraataa duratti gadi jechuudha. Hamma danda'ametti fuuldura waaqayyootti kufanii harka waaqayyoo jalatti gaduuf deebisuudha. Waaqayyoon sodaachuudha, nama kabajuudha, seera eeguudha, waaqayyoof ulfina kennuudha, dubbii waaqayyoo jala deemuudha. Isa kana barbaada waaqayyo. Nama jechuun kana. Isaan waaqayyotti hin amanatuedha. Ajandaa waaqayyoo isaan irratti qabu ni 8ffaan lakkoofsa 13 irra jira. Israa'eloonni warri hafan si'achi hin yakkan, sobas hin dubbatan, nama sossobuunis dubbii isaan keessatti hin argamu. Isaan nyaatanii hin boqotu, kan isaan sodaachisus hin jiruedha. Maal kan waaqayyo dubbataa jiru? Waaqayyo ayyaana isaatiin namoota cubburraa eega'edha. Akka isaan cubbutti hin kufne, akka isaan hin sobne, akka isaan hin sossobamne, akka isaan hin hanne, akka isaan hin dogoggorre, akka isaan karaarraa hin kaanne godha waaqayyoodha. Nama sobuunis dubbii isaanii keessatti hin argamudha. Akkamittiin waaqayyotu gargaara. Ayyaana isaatiin gargaara waaqayyo. Dibata isaatiin gargaara waaqayyo. Ulfina isaatiin gargaara waaqayyo. Muhaamicha isaatiin gargaara waaqayyo. Barichi bara ayyaana waaqayyooti. Cubbuu dhabnee miti. Xuraa'ummaa dhabnee miti. Waaqayyo ayyaana isaatiin nu gargaara malee. Kun hundumtuu waan ta'uufidha. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Lakkoofsa 14 irratti. Yaa namoota Tsiyoon sagalee gammachuu dhageessisaa. Yaa saba Israa'el sagalee keessan guddisaa ol kaasaa. Yaa namoota Yerusaalem garaa keessan hundumaan gammadaa. Gammaduu keessanis beeksisaa jedha. Gammadaa. An cubbuu keessan isinii dhiiseera. Diina keessan isinii loleera. Waraana keessanitti isinii seeneera. Bara keessan an isinii qabeera. Gammadaa jedha. Bara ilillee, bara gammachuu. Isa dhumaa kana isa 14ffaan dubbadhee xumura. Lakkoofsa 15 irratti baay'ee na eebbise inni kun. Isa sitti faradame sana waaqayyo sirraa kaaseera. Diinota kee sirraa deebiseera. Waaqayyo mootiin Israa'el si wajjiniin waan jiruuf jedha dhaga'i. Ati si'achi wanta hamaa hin sodaattu jedha. Waaqayyo mootiin Israa'el si wajjin waan jiruuf na dhaga'i. Waaqayyo waaqni Israa'el si wajjin waan jiruuf ati si'achi wanta hamaa
hin sodaattu. Waaqayyo Waaqni Israa'el si wajjin waan jiruuf Waaqayyo Waaqni Israa'el kan Roobeel, kan Simoon, kan Lewwii, kan Yihudaa, kan Gaad, kan Daan, kan Niftaalem, kan Isaakoor, kan Zaabiloon, kan Aseer, kan Yoosef, kan Biniyaam, kan Isaayyaas, kan Ermiyaas, kan Hisqeel, kan Daani'el, kan Hosee, kan Amoos, kan Sofooniyaas si wajjiniin waan jiruuf, kan Abdiyyuu, kan Iyyoo'el si wajjiniin waan jiruuf si'achi hin sodaattu jedha. Innan kanaan dura lallabaa ture, innan kanaan dura amanaa ture, innan kanaan dura raajaa ture, innan kanaan dura barsiisaa ture. Waaqni sun si wajjiniin waan jiruuf si'achi jedha. Waan hamaa hin dhageessus, hin argitus, hin sodaattus hin jedha. Waan hamaan hin jiru fuuldura kee maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hin jiru fuuldura kee dudduuba kee jira darbiteetta. Yeroo galagaltu waan hamaa baay'een argita. Yeroo of fuulduratti ilaaltu garuu waan hamaan argitu. An isaa hambiseera jedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Raajiin Sofooniyaas isa kana gaa. Guyyaa boritti raajii Haagee walii wajjiniin ilaalla. Tuma jennu raajii Zakkaariyaas baay'ee raajiin jaalladhu. Raajii Zakkaariyaas gaafa jimaataati kan nu ilaallu. Raajii Milkiyaas gaafa sanbata duraa ilaalla. Kan Haagee, kan Zakkaariyaasiif kan Milkiyaas magaalaa bareedduu Minneapolis, Minnesota allaan isinii dabarsaa. Borii kaasee tajaajilaaf achan deema. Lakeville, Minnesota keessaa waldaa kiristaanaa Hozaanaattiin tajaajila gidduu kana. Gaafa sanbata guddaas achan jira waan ta'eef waldaa guddaa kan warra Ameerikaanotaati. Kan warra biyya kanaa. Kanaaf waldaa sanatti afaan Ingiliziitiin tajaajilli ta'u warri yeroo qabdan dandeessan achitti dhufuu dandeessu. Gaafa sanbata guddaa ganama Lakeville, Minnesotaattan tajaajila. Egaa gooftaan koo Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Baay'ee kanarraa akkasiin barataa jirtan, jajjabaataa jirtan nan amana. Ajandaan Waaqayyo nurratti qabu kana waan hamaa barbadeesseera, balleesseera, buqqiseera jedheera Waaqayyo. Isaafitti immoo ani isinii wajjiniin jira jedheera. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Bara keessan, adeemsa keessan, fiigicha keessan haa eebbisu. Tajaajila keenyaaf kadhachuun dagatinaa. Har'aa soomaaf sagada keenya guyyaa 25ffaati. Boor 26ffaatti gallaa chi booddee guyyaa 14 yookiin immoo torban lamatu nu hafa. Sana booddee gara xumuraatti adeemnaa. Ganna bacaqii kana darbinee booqaa birraa bira gaafa geenyu injifannoodhaan, moo'ichaan, ifaan keessa darbina. Hojii seexanaa hundinuu inni qilleensarraa Waaqayyoon barbadeessa. Gooftaan koo isinii wajjiniin haa ta'u. Halkan gaarii isiniif haa ta'u bakka jirtan hundumaatti. Nagaa Waaqayyootiin naaf jijjiiraadhaa. Ergaa kana waliif daddabarsu. Facebookii keenya faaloo gochuu, laayik gochuu, YouTube subscribe gochuu, Twitterii keenya sana hundumaa bira dhaquu hin dagatinaa. Dirree Wangeelaa Sacimaa Goonaa, Televezyiinii Moo'aa, Televezyiinii keessanii gargaaruu hin dagatinaa. Bira dhaabbachuu hin dagatinaa. Gooftaa Yesuus Kiristoos isinii wajjiniin haa ta'u. Bakka jirtanitti nagaa Waaqayyootiin. Ameen.